Koloneel Rijaal Umar jedhamu nama umrii waggaa 108 jiraatanidha. Egaa miidiyaaleen garaagaraa waa'ee isaanii baay'ee gabaasaniiru, baay'ee dubbataniiru. Keessummaa keenya godhannee kan dhiyeessineef ayyaana Irreechaa hora Finfinneetti kabajame irratti halkan sa'aatii 11tti 10 irraa kaasee hanga sa'aatii 11 gidduutti qaamaan yeroo isaan gara Irreechaatti imalan isaan arginee turre. Egaa seenaan Irreechaa Finfinneedhaatii maaliif godaanee kan jedhu irrattis odeeffannoo yeroo sanaaf seenaa sanatti dhiyoo waan jiraniif kan irratti odeeffannoo nu kennu anaa dhufu isiniin jenna. Anaa dhufu. Dalagaan eegdanii. Umuriin keessan umurii irraa geessaati. Jabinni keessan har'as gaafa mul'attan jabina gadamsaati. Icciitiin isaas maalii kan jedhu irraati akaan. Waa'ee umurii kootii waaqatu naa kennan jedhaani. Karaa biraatiin immoo ani umurii kootiif utuu hin ta'inii amalan qabu keessatti dallanuu hin beeku, aaruu hin beeku, haaloo qabachuu hin beeku. Nyaata nyaadhu irratti immoo of eeggannoo cimaa isaan godhadha. Fakkeenyaaf foon bilchaataa hin nyaadhu mana koo keessatti ta'e maatiin koo illee nyaatanii foon bilchaataa hin nyaadhu. Haaloos illee immoo nama hin qabadhu, hin dallanu, hin cinqamu. Umurii kana keessatti cinqiif dallansuuf aarii godhadhee hin beeku. Maqaan keessan Rijaali. Rijaal jechuun jecha afaan Arabaatii hiikni isaa maali? Rijaal jechuun zabanan dhaladhe zabana xaa'unii keessa namni beelaaf waraanaan gadi deebifamee yeroo namni mana keessa hin jiraanne maatii kootiif ilma hangafaan ilmaan Umar keessatti ilmoo hangafa waan hin ta'e jedheetii fi yeroo namni hin jirre nama bira jiraatee argame dhiira nama bira jiraatee argame jechuudhaan iji maqaa kana nama moggaasan. Tokko jiruu jedhamee waamamee ka'ee jiruu jedhamuu hin qabu jedhameetiyyi Rijaal jedhamuu qaba jedhanii abbaan koo nama moggaasanii buqqee danuu isaatu jira yeroo sana yeroo inni beela'ee jiru mana keenya beelli hin galle asumaanuu guyyuma gaafa sana halkanuma sana bokkaan roobee jedhanii natti himan. Gaafumatti dhalatu bokkaan illee roobee bokkaan utuu roobiin kan ture jedhee bokkaan roobee jedhanii kanaaf maqaan koo Rijaal jedhamee waamamuu danda'e. Waggaa 108 fi sila akkasitti teenye akka gaaffiif deebii goona jedhee yaadu akka kootte jechuudha. Inumaa gurratti sinsiqee sagalee ol kaasee haasa'uu waan akkasii yaada. Sila gaafa wajjin dhufnus qixxee umara tarkaanfachaa dhufne badaa walirraa fagoo hin jiru. Fuulli keessanis immoo nama 40 keessa jirudha kan fakkaattanii. Waa'ee gurra kootii gurri kan koo shoortii mukooti gabaabinaa fi dheerinaa tolfata. Kan kollee fayyaadha hundi isaa. Hunduu. Asirraa qorannoo umriitiif jedhanii tokko ittiin ajalaa cabsanii jennaanis cumaan isin irraa xoroofte malee fayyaadha. Kennaa rabbiiti rabbitu naa kenneen jedha. Hammam deemtu namni jireenya hawaasummaa keessatti baay'ee deemuun jira. Nama awwaalchaafis haa ta'u maaliifis haa ta'u. Yeroo deemtan kanatti namoonnis maal isiniin jedhu ilaalchi namni isiniifis qabu maa jedhame. Hin gammada namni ofitti naammatee suuraa naa wajjin ka'a. Kaan immoo Rijaal isa qaata dureeti boodi Rijaal miti jedhee natti ka'a. Hin soofdaati naan jedha. Hin dallanu giroo keeti gaa jedheetuma bira dabarfadha. Waa'ee awwaalcha kana qaayidaan koo gara namni boo'u dhaquu hin jaalladhu. Awwaalcha dhaqeen awwaalaa achumaan deebi'ee gara manaatti hangala. Yeroo makiinaa liiftii si kenna jedhee lakkii ofuma keetii irra taa'ee beeniin jedha maleen miilumaan hin deema magaalaa Jimmaa keessa harka caalu miila kootiin hin deema ispoortiis immoo nan hojjedha. Yoo ispoortii hojjedhe malee biddeena nyaata. Bulaa amma dhiyoo biddeena nyaanne waan ispoortii hojjenne jennaan garaan na didee ispoortii nan hojjedha. Nyaata irratti of eeggannoo nan godhadhaan. Tokkoffaa nyaata qaama namaa furdisan hin nyaadhu. Yoo maal dhufe jedhe foon illee yoo nyaadhu foon diimaa malee yoo adiin keessa jiraate afaan hin qabu ittiin siqadhu. Adiin jiraannaan hin nyaadhu. Isumaayyuu immoo yoo rakkadheedha kanan foon nyaadhu malee barbaadeen nyaadhu. Bara xaaliyaanii sana umuriin keessa meeqa ture? Bara sana ijoollee sadiin qaba umuriin koo amma. Bara xaaliyaanii seenuu? Seenuu miti. Haroonni waraana achi dhufee achitti banu. Waraana yeroo inni xaaliyaaniin Itoophiyaa wajjin waraana banu? Eeyyeen. Ijoollee sadii dhiiseen deeme. Umurii keessan tilmaamuudhaaf nama rakkisaa garuu. Umurii haakimiin kaa'eera. Haakimiin kaa'eera bara xaaliyaanitti meeqa akka taatan? Haakimiin 1881 dhalatee jedhee jira. Dhaloota keessanii. Ani immoo waan sobinii an xaa'unii keessan dhaladhee zabani xaa'unii immoo zabana mootummaan
Minilik mo'ameedha. Inni immoo reefu waggaa 100 gahaa jennee kanaan wal caqacaqaa turre yoo dhageessan ta'e jedhe walitti kaa'aa turreeni. Isaan bifa saayinsiitiinidha adda kan baasan. Bifa saayinsii. Isin umurii keessa maaliif akka itti lakkooftu faallaa saayinsiitiin maal? Maaqullaa san deemee lakkaa'a. Maal jechuudha? Maan uffanni narra jiru. Meroo uffadheen deema kun umuriidha jedhamee lakkaa'ama. Gogaadhuma duugame uffachuun ikkoo wanta biraati yeroo sana keessa. Gogaa kalleedhuma duugamee jedhe gogaa kallee reettiiti kan hidhatamee deemu. Kalleedhuma reettii sana immoo hidhachuudhaaf nama fuudha ga'e ta'uu qabdaati. Kallettiidhuma sana hidhachuudha. Edda kallee sana uffattee kaatee jettee immoo loon horachuu qabda. Loon 5 gurgurteetii maantireezaa 3. Saantiman. Maantireezaa sana geesteetii yaada manaa fuuta. Achii kaatee immoo uffata siin uffattu immoo barbaadanii fiduudhaaf immoo dafeen fuuneen. Jimmaan dhuftee wayyaa dhoofsiftee ofii kallee uffattee isii ta'uufteetii fuuta. Utuun hin fuudhin xinnoo si bubbuleera. Namni of hin beekin yookaan namni of hin danda'in umurii isaa lakkaa'achuu hin qabudha. Hin qabu. Umurii isaa lakkaa'amuu hin qabu. Ani amma bara 1903 jalqabe jechuun haala sana kallee uffadheera. Bara 1903. Sadii kunoo as jira. 19 duwwaa 3. Ragaan jira. Kana mana yaalaa isinii kenne? Mana yaalaatti mirkaneeffamee gandatu kenna. Mirkaneessaan immoo dudubbisaa jira gara kanarraan. Wucci guddaa ministeerinaa Yesuusaan kun itti gabaa ejensiin kan inni mirkaneesse jedhedha. Galmeessa ragaaleetiin. Suuraan kun immoo suuraa abbootiin jaraatii fi hin dhuftanii tun beekee danuu isaan isinii fidee dhufaa jira. Suuraa warreen abbootiin jaraanaa wajjin duulaniiti. Jarri kun darri bukkee kootti argaman kun. Kanaaf mee achi keessaa wanti dhaamsa ta'uu danda'u tokko jira. Namni umurii isaa kan lakkaawachuu qabu guyyaa dhalatee irraa kaasee miti kan jedhu yaada keessan. Namoonni tokko immoo barreeffamoota garaagaraa irraa innaa ilaallu immoo umuriin kan lakkaa'amu akkuma keessan kan yaadni walitti dhufu jira. Umuriin kan lakkaa'amu gaafa bu'aa buusuu jalqabnu irraatii kan jedhu jira. Akkana. Bu'aa buusuu gaafa jalqabtee irra inni duraa inni tasiifa cidhamaatee sa'aa eegaa ooltee galgala galtee aga buukee bultee boqqolloo biddatti gubdee nyaattee midhaan nyaata gaallee kan argatin teessee raroo uffattee deemtee umriin lakkaa'amuu hin qabu. Amma barsa kana beekaan. Isin kan dhalattan ji'a onkololeessaati. Guyyaa gaafa 15 bara 1903. Guyyaa sanarraa jalqabeen haadha manaa fuuchuun barbaadaa jedhe. Guyyaa sanarraa qabeen galmeessifadhe. Inni kan hakimaas rajaa immoo hin baasu gadi. Inni marameetu mataa achi mana jira. Inni bara 18 keessadha kan 1881. 1881. Hin ta'u inni gaduma hin baasu. Akka dhaloota kanaatti hin barinni sirriidha. Akka amma dhaloonni ammaa kun ittiin lakkoo. Inni dhaloonni ammaa isa boolloo keessa waggaa kuma meeqa taa'ee jedhe yoo ol baasee kun ammana taa'ee ammana du'e jedhaa jira. Namni umuriinsa hiriyoonni isaa jalaa dhumanii jedhanii yoo inni hafee namni kun nama dhiibbataa namaan jedhan. Anaan hin jedhan. Akkasiin hin jedhu. Nama hedduutu jedhu kan kee fittee nu fixuudhaaf teessa jedhanii waggaa 50 ol jedhaniiru. Hidhamees beeka. Xoorataa fudhachuu dhaqeeni. Alan xoorataa fudhachuu deemu. Buukitti qopheessanii naa fixanii kaa'anii bakka bu'isaa naa rijaal fidi gaanaan jedhan. Jechuun kan isaan jedhanii rijaal du'eera ati bakka bu'aa taate. Bakka bu'aadha bakka bu'isummaa dhooltu dhaaltummaadhas jedhan. Kan maaliin jedhe kan rijaali jedhan. Maa anaawwan jedhe akkas bookooti bakka ta'e qocbal mattaa'u jedheetuma gabbayyaa ana mana keessatti natti qollofate. Dhaqee poolisii fudhatee dhufee jennaan kaasaan ciisiitti bultii 7. Guyyaa 7 hidhamee ba'ee booddee baashaan chaachuu kan jedhamtu dubartiin tokko jirti. Faazar minoonoo taasisaruu jetti. Rijaalaan ta'ee adeelim biloo xoola taa'amtu taasisaree jedhee. Asumaan konkolaataa kaafattee hidhattee yeroon sun mootummaa dargiitu dhufee galee jira hin oowwiti. Faashiniin siis bal'aadhaa sagaleen sii dhagaama ta'e abbaateen asiree isitti qammataanillee naa utaa jettee dhufee namichi miila koo qabee dhiifa mana gaafatee isaanii jedhamee dinqisiifatameera. Yeroo sana immoo areeduma kana iyyuu hin qabu. Waa tokko qabu. Arriin waggaa 65 bittee. Amma isin arrii isin qabdan. Arrii 16 qaba. Mataarra. 16 fi 16 moo amma namoonni baay'een umurii makoo kanarratti arrii godhatu.
Plus isa dhoskachuuf jedhaniitu immoo qalamii dibata. Kanaaf isin immoo sanarra jirtanii umuriin ittuyuu 8 irra jirtu. Waan qalamii miti uumamaan akkasidha. Haalli jireenya lafa teessuma lafaa moo maal isa kan isin of eeggattaniin caala jechuukooti. Teessuma lafaa ta'e jedhee ugaadeen egaa maali nama godhu tarii guyyuma tokkollee fudhattanii argitanii jettanii ilaaltu Eertiraa nama makkana jabaatu argitaniittu biyyi bareeduun keessaa jedhe biyya Kooriyaa waggaa 5 taa'eera qabbajjoodha diilallaadha. Sanaan alaa biyyuun tan keessa taa'e biyya haara nama haara galfiin qabdu jedhaan immoo haara galfadheetuma keessa taa'an guddaa ikoo miti. Rabbo biraa yinaa kenname jechuun hin danda'ama waa'een kana. Barumsa irratti akkam turtanii waa'ee barumsaa? Barumsa irratti maqaan isaa hin jirudha. Nan dubbisa likiis jedha sunni sunnatti fakkaata anaa dhufu jedhanii barreeffamichi suni. Isa dubbistu? Nan dubbisa. Qubee hin dubbistu? Qubee nan dubbisa afaan Amaariffaa sirriitti nan dubbisa nan barreessa. Kutaa galee baradhee hin beeku. Namootiin tokko tokko feesbuuka irratti timirti beeku addunyaa hin hojjennaan kolfata qabee. Ankifilii galee hin beeku. Tarii kaampii keessa galee hin beeka. Ingidii hokkas ta'e kifilee addunyaa hojjennaan torsaraayit kana bare woyi soostanyaa kifila toorii ta'a. Yookiin arbanyaa Kooriyaa hulattanyaa shaalaqaa yoo ta'een ala. Kutaa tokko lama jettanii hin baranne? Hin baranne. Kanaaf kifil baadiyyaa. ቅዱስ ሥላሴ ቤተ ክርስቲያኒtti kanan abugidaa baradhee hawaasii kanan baradhee ABCD achuma irratti baradhee achumatti barreessuu jalqabee achuma irratti jennuun hunda isaayyuu qulqulleeffadhee bayan. Nan barreessaa nan dubbisa. Isin amma ijoolleen gaafa guyyaa dhaloota isaanii kabajan maal isin dhaga'ama? Akkas jechuun akka yaada keessanitti hin barsirree miti. Nan gar tokkoon nan kolfaa yoo ammallee harka namaatii kadhatte nyaatti maal kun waa namaatti wal sirbisiiftiin jedhaanii tarii mataan koo dadhabaa ta'ee ta'u malee takka guyyaa dhalootaa kana baluuti inni jedhamu naqoon. Nuti waaman deemtan. Indeemu gaafa mucaan kun waa hojjetee haadha manaa fuudhee jedhe na waama malee nufuu obirri barbaadan fudhadhaan jedha. Tole egaa daawwattoota keenya egaa umurii keenya isarraa kaasnee haala koofnu kan jedhu egaa bu'aa buusuu erga jalqabne erga of dandeenye namni nu jiraachisu yoo baatullee nuti erga of jiraachisuu jalqabneedhaadha yaadni keessa. Yaadni koo akkas. Namni dhaladhe kan inni jedhu amma Oromoon kaleessaa dheengaddaa dhalate of danda'ee irreecha Finfinnee irratti kabajateera. Umurii isa waggaa 3 dhiisee kaleessaa du'ee ka'eera jechuudha jedhamee. Akkasin jettanitti aniyyuu erga hojii qabadhee waggaa 6dha. Umuriin koo 6dha waggaa 6dha jechuudha. Ba'aa akka kootti akkana waggaa 6. Siteessee waa namaa nyaattee lakkaa'e. Kan nama tarkaa fudhatteeti kan isaa. Tole baay'ee galatoomaa isiniin jenna kanarraa dhaloonni kun dhaamsa guddaa hubata jedhee tanan abdadha sababni isaas jiruma ijoolleen. Umurii isaanii akka saayinsiitti isiniin fudhatan isaa amma umurii isaanii 7 irratti maatii gargaaruu warra jalqaban jiru. Ilaa jarri gaafa dhalatan. Gaafa sana dhalatan. Gaafa umurii isaanii 7 tokko jedhanii yeroo mana keessatti buna danfisuu jalqabanii hojii hojjechuu jalqaban hojjetanii maatii gargaaruu jalqabanii jedhanii kaffaltii miindaa of danda'anii jara sana kennaniiru of bulchaniiru guyyaa sana dhaloonni jaraan jedhan. Ani bara 1903 jechuun ikkoo horii eegee galcheera. Beeka. Intiliinis surree uffadhu malee yoo raroon kan reetii kennitanii jettan malee allamuu meroon uffadhu jedheera. Liji yaasuun yeroo diduu gabaa dhaqee galeetanii jennee liji yaasuun hin du'ee jennaan haati hankuna qimmiidhanii kana isaa fuute lammata dubbattu arraba keessa irraa muradhaan jedhan. Maaliif? Inni miini mootiin du'uun hin haasa'amu jedhe. Hin haasa'amu. Hin dubbatamu lammaffata akka hin xiinne jedhe. Ani waan tokko sin gaafachuun barbaada waa'ee mallaqa hojii wal qabatee birrii faafaa hojii wal qabatee haala jireenya ammaa kana namni amma jireenyi baay'ee qaala'eeraa jiraachuu hin dandeenyu waan jedhu tokko tokko hin kaafata. Gatii ittiin sangaan bitamu, hoolaan bitamu, handaaqqoon bitamu, killeen buuphaan ittiin bitamu. Gaafa laaltanii isin waggaa 800 jechuun. Tasa rakaseen jedhan immoo akkamitti rakasee jedha birriitu rakase. Birriin kun akka malee rakase. Uummanni kun akka malee baay'ee. Jireenyi
jireenyi qaala'ee kan inni jedhamu utuu birriin hin jiraanne jireenyi hin rakasa. Ani sooruma bahee birrii 6,440 fudha. Inni hojiirra jiru immoo birrii 450 fudha. Mee ilaala birrii akkas kan maramee dhufaa jiru kana maalitti godha? Jireenyi qaala'e jechuun gabaarraa wanti ittiin bitatan yoo dhabame, wanti bitamu yoo dhabame. Jireenyi jabaateera kan jedhamuu danda'u tokko horiin ittiin bitatamu dhabamu. Lammeessaan immoo wanti bitamu dhabamuun jireenyi qaalii jedhamee dubbatama. Sakkaa zabanaan dhaladheessan. Mee bara keessan meeqaan gurgurama? Meeqaan gaafan Koriyaa deemu birrii na barbaachisa se'ee horii sadii birrii 8tti gurguradheera. Deemuu fana jedhee sodaachisee siyyuu birrii 8tti gurguradheeyyee sa'a 2 fi sangaa tokko. Birrii 8. Birrii 8tti gurguradhe. Kun birrii 2 darbaadha horii sana keessatti. Gizee sana keessatti. Birriin 8 kun immoo maal hojjeta? Birriin 8 kun wanta guddaa isaati kan inni hojjetu hin jiru. Maal ittiin gootan birrii sana? Birrii sana borsaa kee wadeen naqee utuma hin baasin hin deebi'ee dhufu deegale. Hin baane utuma hin baay'in deebi'ee galee iddeen itti baasan hin jiru. Biyyi isaa baddaadha. Qorra qaba. Afaan hin beektu. Gara magaalaa deemtee morga biyyi sun bilisa bahee jedhee danuun turre. Deebi'eetan iyyan dhufe. Jireenyi kun qaala'ee namootiin jedhanu baay'ina uummata kanaatiin wal simatee horii akka malee immoo biyya keessa jiru kanaa wajjin wal simatee jireenyi wanti inni qaalii ta'e jedhee hin jiru akka kootti. Akkaan tarii qabdaa waan namni hin kennaafi isa jedhamu irratti namni mormuun kanaafi miti wanti wal bira qabu jira. Yeroo Itoophiyaan nama miiliyoonii 30 jiru xaafiin kumtaalii tokko birrii 15. Namni nyaatus xinnoodha jechuudha. Amma Itoophiyaan nama miiliyoona 100 moo 100 ol. Namni qotu lafti qotamaa jiru immoo hammuma isa kanaan dura qotamaa jiruuti. Lafti waa wanti dabalamee jedhe hin jiru. Birriin dur miindeffamaan tokko birrii 7 inni olaanaan birrii 30. Amma miindeffamaan isiin gara gatii gadaantuun birrii 2,000 jalqabeetii hamma 30,000tti fudhataa jira. Kanaafuu namni beela'ee bakkeetti kufee lubbuu isaa dhabe jedhee hin jiru nagarrisiin nageenya si'an. Haa ta'u malee nama sammuu tasa taa'ee hin hojjannetti jabeenya isatti. Matuma isaatiin jiraachuun isatti jabeenya. Bayoota raasuu manoo lassuu guddinoo. Sababni isaa maaliifi hinnoon hojjetu eessaa fuudhee waa argata gaalaa. Itti jabaate kaa. Irreecha hora Finfinnee irratti hirmaattaniittu. Yeroo sanas sin argadheen ture qaamaanii halkanii qorri isaas hamaa ture. Sana keessa immoo yeroo imaltan karra gafarsaatiin gaafa seentan sin arge umurii kanarra taa'anii 800 irra taa'anii umurii kan arganii seenaa immoo seenaa horri Finfinnee irreeffannaan iddoo sana turellee waggaa 150 jaarraa tokkoof walakkaa kan jedhamu sanatti dhiyoo jirtu gaafa dubbatamu dhaga'uudhaaf dhiyoo jirtu jechuukooti. Miira maalii isinitti uume akkamiin yeroo ammas as kan jirtaniifis kanaaf irreecha irratti hirmaattaniitu iddoo kanatti kan argamtan. Akkasumaadha. Ani du'aatu boollaa ka'ee Finfinnee irratti magaalaa Finfinnee keessatti irreechi godhamuun in sobdanii soba ta'a dubbiin kun deemeen ilaala jedheetanii jimmarra aduu kamisaa kanan manaa ka'ee gara kana dhufee jedhee alan dhufummoo akkuma ta'ettu soban taane dhugumaa ta'ee argame boo'ichaaf gammachuutu natti dhaga'ame uummata haaraa sana uummata bal'aa sana yeroon argu nuti Oromoon lafuma itti qabaramne itti ol kaane eddumatti qabbaramne jennetti ol kaane jenneeti jechuun gammachuu guddaa isaatti natti dhaga'ame. Kanaan dura irreechi kun buna qalaadhaan korma qalaadhaan jira. Amanteedhaan wal qabsiisanii mootummaan Hayile Sillaasee cirumatti as keessaa balleessanii inni Finfinnee immoo iddeetti kabajamee jedhe kuni gonkumti isaa kan inni balleeffame tasumayyuu ta'uu hin qabu jedhamee kan inni kutamee jedhe
yeroodhuma anatti dhiyeenya sana keessa manatu ijaaramaa kanaaf iyyuu ammas immoo hin babbadaa jira jedhaniiti dhuma isaa balleessanii horaa sadaffaatti akka godhamu ture. Kan immoo wanaa gaafii ta'e naaf hin deebine garuu Nugusni Haayile Sillaasee irreecha kana inni irreeffatu hora sadaffaatti dhaqanii nama biraa immoo nama irreeffachuu deemee jedhee hin adabu. Kan mindaan irraa kutamee jedhe illee jira. Kan adabame jedhe jira. Kan reebame kan garafame alangaadhaan kan reebame jedhe irreeffaaf naa deemte jedhame. Kan gulantaan irraa dhorkame jedhe illee jira. Dheengadda yeroon dhufee isa Bishooftuus dhaqee ilaaleera. Isa iddee kanaas ilaaleera. Hanjira bagan du'uu dhiisee utuu giidoon koo jiru kana bagan qaqqabee dhokatameeti kan inni kabajamu naannoo biraa irratti. Dhoksaadhaan iji kabajama muka arbuutii fi muka birbirsa jedhamee waamu jalartiyyi kabajama. Akka amanteetti warri fudhatan jiru akka amanteetti miti amanteen musliimaas ta'e amanteen kiristaanaa amanteen kamiyyuu hin kabaja yeroo nan beekutti. Garuu kan sababa godhamee dhowwamuudhaaf miknaata ta'ee jedhee amanteedhaan wal qabsiisanii warreen dubbatan jiru. Yeroo sana keessa amanteen ortodoksii faantu ballachuu waan barbaadee jiruu fi Oromoon yoo wal qabee jedhe amantee isa kan ofiitti immoo deebisee wal ijaaree deebisee immoo miidhaa fidaa kan jedhu raas birruun faantu afaanuma baasaniituma dubbatan. Wanti kun yoo isuma godhaa isa akkasa kanaa inni achi illee haa dhaabatu jedhanii jennaan jaanoo didani. Dhaabachuu hin qabu. Kan Bishooftuu. Innumti Bishooftuu iyyuu. Haacitu innis innumtuu haacitu malee Oromoon rakkoo fida jedhamee odeeffannoodhaan dhaga'een jira. Naa dhalooteen kun du'aa boolloo keessaa qotee baasaa jira jechuudhaa fi Finfinnee nurkaa baatee turte deebiteetti jechuun natti dhagahame. Tolemee waa'ee dhaloota kanaas hin kaasna. Yeroo sana keessatti irreechi akka badu murteen guddaan kan murtaa'e yeroo sanatti namni waggaa 40 yookaan naannoo sana jiru seenichatti dhiyoo jira. Isin immoo waggaa 40 booda sana boodadha kan dhalattan jechuun danda'ama. Kanaaf itti dhiyoo jirtu wanti seenaa kana odeeffamuudhaaf itti dhiyoo turtanitti waan ta'eef isinirraa dhugeeffachuu barbaanne. Mee deebisanii Finfinneetti hora Finfinneetti irreeffachuudhaaf yaaliin wayii taasifamee. Bara Dankooriyaadhaa deebi'ee dhufe jedhee godhamee namootni hidhamanii argataman jiru. Maaliifi tokkoffaa sababa godhamee kan dhiyeeffatee jedhee bishaan qoshaashaan wanti ajaanitti haa jiru kun irraa dhaabbatu achitti loontu dhaqee bishaan dhugaa da'ummaadhaafis immoo hin barbaadama. Deebisee nuuf dhaabatu jennaan ta'u inni kun ta'uu hin qabu filwaan ijaarameera inni kun ijaaramuu hin qabu jedhanii warra kana kaasanii jedhanillee hidhanii bakka jarri boodee jedhanii hin beekuanii sana booddee lamuu waan isaa achumaan hafe. Achumatti cite malee yaaliin godhamee ture 51 52 53 irratti bishaan ootu hafee jedhallee gandaatti waraabbatee loon haa dhugu jedhanii warri gara kana garjee jiranuu fi boolee jiran qotee bulaan warri gara kana gara dukan jiran kuni nuufa haa ka'u jedhanii namooti ta'e jedhe gaggaafatanii warreen gaafii kana kaasanii jedhanii hidhamanii bakki jarri buufamee jedhe hin argamne warri deeggaree jedhe sanumaa wal qabatee duddubbee sanaa mootummaa Haayile Sillaasee irratti yeroo sana keessa wanta lama tokko waa'ee irreecha kanaatu ka'ee lammeessaa waa'ee bulchiisa miiliteerii ta'e irratti kaafame ijoollee Girmaa Nawaayii fi Mangistuu Nawaayii kan jedhamullee yeroodhuma sana keessa kan lubbuu jaraa dhabanii hora kanaan wal qabatee hora kana deebisuudhaaf yeroo sana keessa namni tattaafatanii jedhan jiru. Dhuma jaraa akka jarri godhamee jedheen beekuun. Yaalichi garuu tureera. Yaaliin tureera ta'uun isaa hin danda'amne abbaan barbaadde jette filwaa deemeeti itti fayyadamii isumaayyuu immoo irreeffachuun immoo hin danda'amu jedhamee. Filwaa yaaduma wanniidhaaf itti fayyadamaa waanuma fayyaadhaaf. Dhukkubaa fi itti fayyadamuudha kanaan ala hin ta'uu jedhamee filla fi gilsiidhumatti baafameetuma labsamee labsiidhaan cufamee bishaan kun ittiin fayyadamtanu jedhanii fincaan illee gaditti dhidhiisanii sanarraan booda gadi qabaansaa hacuuccaansaa amma haan oliitti jira ture garuu ummatichi ba'ee hamantee miti kuni minaan bilchaataa itti nyaachuudhaafi horii itti gabbifachuudhaafi ganna keessa dhoqqeen yeroo nama rakkisu bokkaa yeroo nama rakkisu bakakkaa yeroo namatti bunamarraa kan inni ba'ee jedhee waaqa si galateeffachuudhaaf jenneeti yoo ittiin nuti kan nu
godhaa jiru sababa maaliitiif dhawwama jedhanii hin gaggaafataa turanii gadi qabaadhaan inni godhamaa ture. Mee kan hora Finfinnee kun gaafa dhaabatu inni hora Bishooftuu seenaan isaa yeroo irraa jalqabe kan jedhu sana waan yaadatta waan maatiirraa dhaggeeffattan. Wanni ani maatii warra naannoo kanarraa dhaggeeffadhe biyyan keessa jiraadhutti dhiyoodha jechuun dhumti isaayyuuti as naannoo kana sababoota dirnaati kanan dhufee jedhirratti hora bareedaa heddee kanaan nu jalaa cufame inni sun fagoodha biyyi isaa fagoodha hoti akkam goone dhanni achitti irreeffadna irreecha achitti akkamitee hora sadii kanatti goonaa jedhanii isumaanuu miilaan kaanii dhaqanii achitti irreeffachaa turan. Hedduma inni cufame jedhee gara 40 bara 1940 jalqabee waraana xaaliyaanii danni bahee booddee achitti dhaqanii irreeffachaa akka turanidha kanan dhaga'u. Cirqoosii yeroo jiraadhus yeroo waggaan isaa ga'ee jedhee wal waamneen deemna isaa sana. Inni kun abbaan naqee dhufee jedhee reebichatu jira hidhaatu jira. Dhokatamee hin naqame suma jarri balfa waan hin taane gaditti dhiisanii jedhanii namni tokko dhokatanii lo'anii dhaqu warri. Asuma isa Finfinnee. Isuma Finfinnee kan dhokatamee hin naqama. Dhokatamee dhaqameetuma xirumaa sanaan dhaqanii itti fayyadamu. Odeeffannoo lola dhagaan immoo jaanoo qabsiisaniituma garabsiisu. Mee isa Bishooftuu akkamittiin deemaa ture? Isinis deemaa turte waan ta'eef. Miilaan deemna. Konkolaataan waan hin jiraanneef hin jiru konkolaataani. Boru yoo jedhame har'a fajriidhaan ka'ama. Galgala kana dhaqamee itti galama. Galgala kana dhaqamee itti galameetii ifaan galamee boroontuu irreeffachameetii achi ol deebi'aa makiinaan jirus ammanas uummanni dhanatee hin jiru. Uummata baay'ee miti uummanni waan nama cinqus hin qabu makiinaanis immoo gatiin konkolaataa shilingii waan ta'eef shilingii sana kennuurra immoo miilaan deemuu caala jedha. Bara 1940 gaafa. Bara 40 gaafa 41 sana booddee ani gara adda waraanaa waan hin deemeef odeeffannoo san dhaga'a malee waan tokko hin jiru hin jira irreeffachaa jirtu xaafiin diimaan ba'eeraa daraaraa xaafii irratti attan maal godhaa jirtu jennaan ammallee gaa horan dhanne hora dhannu malee hin nyaannu jedhu. Gaabaa jedhama midhaan nyaatamu midhaan xaafii diimaarraa walitti qabame xaafii adii otoo hin ta'in xaafii diimaa baal diimaa suuyyu kan jedhamu tuttan gommoo kan jedhamu isarraayyee farsoon tolchamee wanni ta'e jedhe hojjetameetiyyi sana booddee fudhatamee achi deemama asii baattee deemta gaalaa gombootti. Seenatti dhiyoo jirtu kanaaf isin dubbisaa jirra miidiyaanis baay'ee beekamtanii jirtu waa'een umurii keessanii raajiidha namni akkasii kun as keessa jiraachuunsaa. Nama dhibaa jedhanii namoonni baay'een isin dinqisiifachaas turaniiru. Umurii keessan duwwaa dinqisiifannee darbuun barbaanne. Umurii keessan keessatti maal beektu kan jedhamu waan dhaga'uu qabu namni beekuu waan qabu sana akka beeksistaniifidha kan isin affeerree. Meegaa isin waraana keessas turtaniittu gara miilitariitti itti dhiyoo jirtu gara namoota aangoo qabanittis dhiyoo jirtu. Jijjiirama biyya kana keessatti dhufeen amma Oromoon masaraa seenee kan jedhamu ammadha. Namuu kan haasa'u akkas. Isin ammas dhiyoo jirtu. Kana dhibu. Kana gaafa dhageessan isin kanas dhagaa jirtu. Naan kolfaan isa yeroo namni akkas jedhu ani akka kootti waggaa 108 keessaa waggaa 80 ragaan qabaan Afrikaa wotaaddaraan beeta mangistiidhaa keessaa Oromoo takkaa dhabee hin beeku. Dhiigni Oromoo beeta mangistiidhaa dhabamee hin beeku. Kunis Raas Mokonnin guddataa amma itaamaa jorshuumii jedhamanii kan waamanuu waraana Minilik ajajaa turanii beeta mangistii keessa turan. Ilaalaa. Hilmi isaanii Hayil Sillaaseen Tafarii Mokonnin guddataa ejersaa goorootti dhalatanii beeta mangistii keessatti guddatanii nugusa. Birgeet Jeneraal Tafarii Bantii Wallaggatti dhalatanii nugusa pirezidaantii biyyattii kanaa turanii. Sanaan booda Oromoon guyyaa tokkollee beeta mangistii keessaa dhabamee hin beeku. Garuu sagalee waa murteessuu hin qabu aangoo. Sagalee waa murteessuu hin qabu. Hamma taatee jedhe keessatti adeemsa adeemanii jedhe irratti wanti nama gammachiisu tokko waa'ee afaan Oromoo amma bahee jiru irratti qubee isa kanatu hin ta'in qubeedhuma Amaarinyaa keessatti dii keessa garaasii muranii jedhamtee bakkee beekaa bulee baasee kan jedhu Amaariffa beekneen dubbannu jedhan warri shawaa jiran maal godhamuu qabaree jennaan
afaanuma Oromootiin fidalumti inni kun tolchamee jennaan isumaan dubbisuu qaba dirqamee jedhamee Qidduus Yoseefii fi Qidduus Sillaasee beeta kiristaanii keessatti afaan Oromootiin fidala Amaarinyaa akka baratu godhameera. Kunis Oromoota achi keessa turanii jedhanii Oromoon aangoo qabanu isa dhugaa rabbiitti dhibbarraa harki 70 warreen siltaan taayitaa qabatanii turanii jedhan keessaa Oromoodhuma ta'uuttan beeka. Ani Oromoodha. Ammallee tanaa koronee durii immoo qanyaas maachiidha. Kunooti meedaaliyaa adda addaan qaba. Beeta mangistii keessa galees beeka. Danuusaa taa'een beeka. Oromoon haaraa miti. Biyya isaatii, lafa isaatii, biyya kennaadhaan fudhate utuu hin ta'in biyya kennaadhaan namaa inni kennedha. Beeta mangistiin kuni kennaadhaan iyyi namaa kenninaan Minilik achirratti dhufee mana ijaarrate. Mana Minilik ijaarsa oduudhaan an dhaga'ee jedhe irratti mukkinni biyya biraatii fidee ittiin ijaaree jedhan jiru. Dhagaanis asumaa ka'e. Namni inni ijaares asumaa ka'e. Kanaafiyyuuti Oromoon beeta mangistii keessatti haaraadha warri jedhan kun gonkumaa inni dogongora guddaa isaati kun. Takkaa Oromoon ishigaa Oromoon beeta mangistiin gale aneessaa boolloo keessaan ol bayaan lafaan ol biqiliyaan. Mee ilaalaa Raastafarii Mokonnin Amaaraa Goojjamee Amaarinyaa dubbate malee Girmaa Walda Goorgis isaan dheengaddaa pirezidaantii turanii jedhan Oromoo miti ma. Jeneraal Tafarii Bantii Oromoo miti maa beeta mangistii bulchaa turan malee ganda bulchaa turanii ma. Oromoon takkumaa waal ta'e jedhallee sirna jiru sana kabajuudhaaf jedhee waa gochuullee haa dadhabu malee beeta mangistii keessaa dhabamee hin beeku. Namni mana isaa keessaa yoo ba'e jedhee manni sun iyyuu mana hin ta'u. Tolemee kanumaa wal qabatee maaltu jira dabareedhaan amma dabareen kan Oromoo fakkaataa jedhanii haasa'u namoonni kaan aktivistoota kaan gaafa ilaaltan akka waan dabareen biyya bulchamuuttis namoonni haasa'an jiru. Kunis waan nama kanaaf dandeettii fudhatamummaa Oromoo kan ammoo hanqisuudhaaf namoonni hojjetan gara tokko hin jiru. Oromoodhuma keessaa ammoo yerootti nagaa walii kennuu qabutti, yerootti wal cinaa dhaabbachuu qabutti, yerootti immoo bara rakkoolee, bara hamaallee, bara gaariillee waliin dabarsuu qabutti immoo adda adda dhaabbachuun kun jira. Amma waa'ee dhimma paartiilee kanaalee dhageessanii taatanii kan hojii wal qabatee mee garlachuun hunaa lala dubbiin asiinis jirti. Isaan kun dabaree isaanii ta'eet akkas godhanii jedhan. Asiin immoo tokkummaatu dubbii asiin gahee ka'eet amma immoo akkam ta'aa jira kan jedhu immoo namoonni sodaa qabanis hin ibsu. Isin kana gidduutti umurii dheeraa qabaattanii waa baay'ees nama argitan waan taataniif akkamiin ilaaltan. Dabaree isa jedhu ilaalla jalqaba. Dabaree jechuun nam tokko dhaqee taa'ee aara galfatee jennaan iyyi namni tokko nu ka'ee hojjetu iyyi dabaree jedhama. Oromoon yoo mootummaa irraa aara galfatee taa'eeti iyyi dabaree fudhate. Silumaa yoo kun dabaree keessaa warri dabareedha jedhanu dogongora guddaadha. Dabaree miti. Dabareedha kan jedhamee jedhu yeroo mootummaan kun mallas jirus Oromoon beeta mangistii keessa jiran. Qophaa isaan ture. Qophaa isaa achi keessa taa'ee hojjechuuf hin danda'u. Dandeettiis hin qabu. Lafa Oromoon hin jiraannetti mootummaan haala kamiin iyyuu haala kamiin qophaa isaa bulchuun hin danda'amu. Waan hin danda'amne kun beekamaadhuma waan ifaan ifatti jirudha. Karaa biraa waa isa yeroo wal jaallachuu qaban wal jibbuu qabu isa jedhamutti immoo inaaffaa obboleessi quxisuun obboleessaa hangafa jibba. Amma saabuu danda'een hojjetu. Amma hangafaa sana danda'een bulchuu hin jibba. Utuu nama biraa jibbe rakkoodha. Nama biraa hin jaallataa of immoo hin jibbaa. Of irratti immoo wanta biraa kaaseetii of yeequu of taatiyeessuu barbaada. Kana rabbisaa qajeelchuun jedhan akka kan kootiin malee waa'ee dabaree jedhamu irratti dabaree maali? Dabaree yoom namaa dabarsinee kennine dabaree jedhama. Waa murteeffachuuf dadhabuu gara laafummaa kan Oromoo bakka dhiisaa bu'ataa itti fayyadamu jechuudha. Kanuma bakka hora kana dhiisaa ittiin hin taggaanu acufatanu bakka aduuchanu bakka waan barbaadan godhanu jedhameeti kan inni cufamee jedhe. Beeta mangistii keessattis kan dallaasaa ijaaree kan maal godhee kan haaromsee maal godhee babbareechee jedhee
Minilik immoo kophaa isaa miti kan inni ijaaree jedhe maayyuu uummata Oromoo qabatee uummata Oromoodhaa wajjin waraanee miti kan inni beeta mangistii qabee jedheen balaa qabsiisee mitiin dhufee sossobateetuma haxaayetumayyii wajjiniin taa'ee manicha kana ijaare dabareen inni jedhamu jecha dabareedhaan utuu hin ta'ini silumaayyuu hojjetaa jira silumaayyuu keessa jira itti gaafatamummaa fudhateetu immoo silumaayyuu keessa jira akka ilaalcha sakootiitti silaa itti gaafatamaadha isatu bulchataa jira isatu hawwataa jira isatu jiraataa jira biyyoo isaa keessa dachee isaa keessa beeta mangistiin kan inni jiru namni hulaa balbala manaa kanarra dhaabbataa jiru amma nu isa mana kana keessa jiru kottuu gadi bahinuun jechuu hin danda'a keessummaan dhufe kanaaf dabareedhaan miti karaan biraa wal jibbaa irratti hundaa'amee gocha godhamuudha kuni isii kana rabbiin haqa jelchuu hin jedhaan. Tolemee egaa waa'een irreechaa ajandaa guddaa ta'eera jira biyya kana keessattis akka addunyaattis baay'ee ajandaa guddaa ta'eera. Oromoon magaalaa guddoo isaa keessatti magaalaa guddoo biyyattii keessatti aadaa isaatti deebi'ee jira aadaa isaa calaqqisiisee jira jechuun miidiyaaleen gurguddoon addunyaa gabaasaa turan. Biyya keessaa immoo Finfinneetti taasifamuun isaas kan garaan isaa nyaate immoo baay'ee jiru. Seenaa kana keessatti isinis immoo umurii dheeraa jiraattanii kan argitanii mee waan taajjabdan taajjabbii keessan irreecha wajjin wal qabatee hora Finfinneetti gaafa irreeffattan gaafa uummata kan argitan gaafa foollee kan argitan gaafa qeerroo argitan uffata aadaa isaatirraa kaasee waan taajjabbii keessan lafa nuu kaa'ame kan. Akka nama aannan dhugee aannan dammaan bulbulame dhugeetti yanii nan gammade. Wantan keessaa taajjabee jedhe hin jiru wanta hin jibbe hin jiru waan jaallatamaa malee. Keessaan keessattuu sabni ollaa kanaan dura uffata uffaticha illee amma ofirraa baasee dhufe kan aadaa Oromootiif ijoolleen uffatanii dhufanii jedhan sun kanaan dura doorzee lammii jedhaman tuyyi dhahee fidee jennaan bukkoo bulukkoo isaatiin uffatame uffata waggaati jedhameetiyyi lafa keewwatamanii warri sooressiisa uffatanii deemu. Amma zamanaawiidhaan ijoolleen kun yeroo uffannaa san uffatanii namni hammana hin jedhamu namni wal hin beekne wal dhungataa wal dubbisaatu deema. Anaa dhufu baga dhuftani bishaan tola isinii kennuu jedhaa. Anallee eenyummaa kee utuu hin bariin uffatuma aadaa sana uffadhee jennaan warra jimmaati baga nagaadhaan dhuftan jedhaati turan. Gammachuu guddaadha kan natti dhaga'ame. Warra jibban immoo hin jiraatu. Silumaayyuu namni nama ta'ee Oromoo innuu manni biddeen afaan kaa'ee ka'e keessummaa idana bulee ka'eetii boromtuu ganama waraana itti barbaada sabni bira namni bira. Inni kun innuu akkana bareedee namatti tolu namni inni garaan isaa keessi isaa diinaa hin dallana. Tokko waan inni irraan gadee mannaaraatti dubartii tokko wanta taazabee jedhe jira. Dubartittiin tokko jarri kun ilaa akkas jedhaartii itti afaan Amaariffaatiin dubbattee jennaan namichi wayii tokko dhaqee gurmuusii qabee yaa intaloo akkasiin jedhamu dachee jaraarra jirta kana lammata akka afaan keerraa hin baane jedhe afaan Amaariffaatiin dubbata አንቺ ልጅ እዚህ ውስጥ እየኖርሽ ይሰማሉ እኮ እነዚህ ሰዎች ሁለተኛ እኮ የምትኖሪው በእነሱ መሬት ላይ ነውና እንዲህ አይነት ነገር ከአንቺ አይጠበቅም የፈለጉትን ይጨፍሩ ነው ጋፈ ጀለቡልቲ ሰጆልን ጨፈራ ደመን ኮነ ባይሴ ጋር ማሌጋ ያመለ ነመት ቶላ ማን ያመሰነጋው ኡቱ ጉፋኒ ተኮን አርገምን ኡቱ ጉፉን ተኮን ነመን ጡቀትን ኩን ኤኙማ ኦሮሞና ከነ ነጋተ ይጀ የሆነም ሰቦሬስ የዱሳ ዱፌ ሂንገል ነመ ሰቦሬስ ዱፌ ጀለ ቀቢ አከሲቲ ጎርሴ ብረ ደበርፈታ ደሜ አካዋን ነው ፊኮቲ ዱአ ከኤቲ ከነን ኦፊላሉ በጉ መንጅራ ደ ከነ አርገ ጀደ ጃመር አቺ ያለው ነገር ሰለ ደሙስ አቺ ሲርባ ደም አቺ ዲቻ ደም አቺ ዲቻ ደም አንነ አቺ ታይስ ኤሰሳ ወሉማ ገለቲ ቢዮቲን ኩን ሀርዳ ሳታኡ tokkoon uummata Oromoo mirkaneeffatee jira. Kanan kan garaa koo mataa koosatti kana qabadhe jedhe kanaadha. Bishooftuu deemtanitti hora Arsadee deemeera. Wanti baay'ee gaaffii namatti ta'u kan Finfinnee xiiqiis qaba. Xiiqii qaba. Kanaaf namni bakka jiru irraati waan danda'uun hundaanuu gumaacheera dhufeera. Kan nama dhibu garuu hirribni hin turre bakki rafiisis hin turre. Bakkeedhuma rafamaa ture. Bakkeedhuma bulee namni. Kanaaf achirraa immoo hirriba osoo hin qabaatiin guyyaa immoo guutuu akka sanatti oolee bishooftuu dhaquudhaaf immoo laala fageenya isaa. Fagoodha.
kiiloomeetira 40 akkas imalee bishooftuu dhaqee immoo galgala sanas achuma turre waan ta'eef wanta taajjabdan mee kanarratti wal qabate dadhabbiinis hin jiru nama keessamman wanti. Hin dadhabu akkuma sila himee jedhe irratti waa'ee irreechaa jechuuni amma waa tokko jira nama du'ee ka'e miti nama hospitaala ciisee dadhabee ka'e jedhe hospitaaluma keessa ciisee nama dhukkubsatee gabamee ka'e jedhe akkamitti dinqisiifata. Iyya dabarsi jedhanii isa mana jiru kan guuranii waamanii fidanii agarsiisanudha kun. Ani mucattiinuma kanaa wajjin iyyan deeme gurbaa koosii xinnoo kanaa wajjin nan deeme hin dadhabne dhaqee konkolaataan karaa irratti nu dhaabe umrii kanaan egaa waa tokkoyyuu nutti hin fakkaanne nu jirraadha bakka jirra. An jira nama qaba yoo wanti ta'e jedhallee balaa namaan isaa nutti dhufe jedhe ofirraa deebifamaadha. Sirni koo naa deebi'eera, aangoon koo naa deebi'eera, mirgaan koo naa kabajameera jedhee yeroo inni akkana xiichaa alaabaa barbaade jedhee qabatee waan jaallate jedhe ta'aa deemu haafu inni kun as dhiyoodha. Utuma eessayyuu ta'e jedhee waan dhaqanii dhiisanuu miti. Kanaaf wanta bareedduudha kan natti dhagahame jedhetti dadhabbiinis waan sababa tokko sababiin inni dadhabbiin namatti dhagahamu dhiise jedhe maaliifi dhokatamee wanti dhokatanii hojjetan inni ifatti namaa ba'u kanaan dura isumayyuu jaanoo ofii isaaniitii deemanii itti fayyadamu in irreeffatu nama dhaqee irreeffatee dhufe jedhe immoo in adabu. Haile Sillaaseen in adabani. Kunis abbootii amanteetii yeroo sana jirantu wanti kun amanteedhaan wal qabataadha bishaanitti amanaa jiranii dhakaatti amanaa jiranii maalitti amanaa jiranii. Kun ijoolleen akkasiin kirriin dhannee godhaa jedhanii itti mane jennaan jaanoo sodaatanii jala isaa muranii balleessuu barbaadan garuu ummatichi immoo dhokatee waan abbaa isaarraa akaakayyuu isaarraa oduu dhaga'ee jedhee ifaan har'a bakkeetti yennuu ba'u dadhabuu hin qabu. Bishaan waggaa 108 booda iddoo makiinaa konkolaataan itti dhaabatee jedhe sana argiteetta. Amma bishaan sun immoo irraa fagaatu kiiloomeetira 2 wayiiti. Achi dhaqee irreeffadhee sanachi ol deebi'e. Sana keessa inni bishaan baataa jirullee bishaan hiixatee walii kennaa akaayii ammaarii harkatti walii naqaa kennaa ture. Hin beeku waluma hin beeku laa uffatuma aadaa Oromoo uffachuudhumaan irreeffannaadhuma dhufu dhaquudhaan waliif kennaa dhufe. Kanaaf baay'isee natti tole. Garaagarummaa bara ammasiin bara gidduu jirtu nama baraan waa madaaluftanidha. Akka nama kaanii nama siyaasaa akka nama akka sanaa miti kan sin gaafachaa jirru. Baratu sin badhaaseera waaqni sun umurii isinii kennee waa baay'ee argitaniittu. Haile Sillaaseen akka cufamu ajajani. Dooktar Abiyyi immoo akka banamu ajajani. Mee kana gidduutti wanti isin taajjabu. Dooktar Abiyyi Oromoon qaroomuusaa baraniiti. Haile Sillaaseen taasisuu nama jalaa jira jiru Amaaroof taasisanii ofii Oromoo ta'a Amaaroof taasisaniiti. Abiyyi Amaaraa of hin taasifne Oromummaadhuma isaatiin jiraata biyyattii kana kan inni bulchu sirna isaa yoo hin kabajanne rakkoo biraatu dhufa jechuu waan amanee jiruuf beekaa waan ta'eef waan beekee jiruuf akka banamu jedhe gaafiin dargaggoo gaafiin Oromoo sirni koo naaf kabajamu gaafii waggaa dheeraati. Sirni koo naaf kabajamu jechuun gaafii waggaa dheeraati. Maa warri duraan bosona galanii jedhanii warreen karaan dura waggaa meeqa dura maqaatiin jara baloo jechuun harkaa yoo badee jedhee maa mirgi Oromoo miidhamaadha. Kan asallaa irrattis namni dhumee Oromoon hedduu itti gaggalaafatamee seenaa maqaa maqooti jaraa beektanii mirgi Oromoo hin kabajamne kan jedhudha. Hamma immoo gaafiin Oromoo inni tokkoffaa waan nyaatuuf waan dhugu utuu hin ta'in mirgaan koo kabajamu naaf kabajamuu qabaa jedha. Abiyyi kan Oromoo isa kabajamu, kan Diillaa isa kabajamu, kan Guraagee isa kabajamu, kan Tigree isa kabajamu, hundinuu mirgi isaa kabajamee haa jiraatu jedhe beekaadha. Mootummaan Haile Sillaasee koo biyya Ingilizii keessatti dhaqanii kutaadhaan kan lakkaa'amuti kan isaan baratan. Ingiliffan barsiisu akkuma koo isaanis hin barreessu, Amaariffaa hin barreessu hin dhaga'u malee waa'ee ilma namaa wanni isaan beekanu hin jiru. Isaa yuunivarsiitiidhaa digirii amma fudhatanii maaloo fudhatanii yoomna kan isaan waggaa 5 kan isaan siddatii ta'anii jedhanii waggaa 5 keessatti digiriin fudhatamamu sababa kanaatiifi Oromoon warra hedduu jijjiiranullee garaa keessa jedhu ol baasanii dubbachuu hin danda'an miidhaa jiruudha. Abiyyi wantan bareechee sagalateeffadhu nagaan tasgabbaa'u nageenyaadhaan akka inni fixatee galu eeyyamuunsaa
wanta guddaa tokko rabbisaa jiraachuu sun jedhan. Mee sirboota achi keessatti amma qeerroon kaasaa ture laaltaniitu taanaan Dooktar Abiyyiifis obbo Lammaafis akkatti kan isaan kaasaa turan sirba isaanii keessaa wanti dinqisiifattan natti himamne. Maraqqanee waan hin jiruuf yeroo sana keessa gammachuu keessa waan hin jiruus anis duukaa hoo jedhaa fiiguu malee sirba ta'uu harrabsoo ta'uu tokko bichaa waan ta'e makattee jennaan kan dhiikisee keessaa bahee jedhe tokko jirti sirba yaa waaqnurraa kaasii wayii isii qofee inni ka'u maa inni yaa waaqnurraa kaasii inni nurra ka'ee maaltu immoo ka'aa amma immoo maaltu ka'aa jedhee cumaan dhiisee ol goree gara mana bunaa wayiitti ol goreen bishaan dhugee mucaa koora qabadheen cumaan dhiisee keessaa bahee ammoo kanaan bubbeen akkasiin jedhame tokko immoo dhufee gadhiifate bubbeen sana keessa laa sirba ajaa'ibaa tokko jirti warreen alaabaa kan diimaa garansaa walakkaatti arangaadee qabanu yaa waaqnurraa kaasii jedhu innoo ka'ee finfinneetti kabajamee inni sarraa ka'u maal jedhaa jira nam kun jedhee dhiisee achumaan ol gorree abdii kanaa wajjiniin waan dhugamu dhunni. Tole egaa waa'ee Finfinnee fi Oromoo waa tokko kaasna. Finfinneen kan Oromooti seenaanis seeraanis kan jedhu yaadni jira. Gama tokkoon immoo karaa faallaatiin dhaabatu immoo lakkii kan jedhu immoo jira. Finfinneen kan Oromoo ta'uu isheef immoo agarsiistuuwwan baay'eetu jiru kan jedhu immoo kaasuu ni dandeenya. Isin immoo nama umurii baay'ee qabdanidha. As keessas jiraataniittu nama dirqama akka biyyaatti isinitti kenname illee fudhattanii hojjechaa turtanis waan ta'eef Finfinneen waggaa 108 keessatti isinuu umurii keessanii jechuu kooti. Umurii waggaa 108 keessatti waa'ee Finfinnee uummata Oromoo wajjiniin walitti hidhata isheen qabduu fi kan Oromoo ta'uu isheetiin falmiin takkasii ka'uunsaa iyyuu mataa isaatiin. Heerri biyyattiis immoo wanti inni jedhu faayidaa adda irraa argatti handhuura Oromiyaa taatee kan jedhu kun kaasa. Mee akka keessanitti dhaloonni kun waan akkasiitiin wal falmaa jira. Siyaasaanis wal qabsiisee jechuudha. Isin immoo nama umuriidhaan jiraattanii dubbii waa'ee Finfinnee waggaa 100 keessatti wanta argitan tokko nutti himuu dandeessu. Wanta lama kaasa. Finfinneen dur Shawaa Xaqilaa Gizaatii jedhamtee waamamti. Shawaa Xaqilaa Gizaatii jala turte. Yeroo uummanni keessa 300,000 moo 400,000 yeroo inni ga'u 500 yeroo inni ga'e jedhu የአዲስ አበባ ከተማ አስተዳደር ጀደምቴ ያዋመምቱ ጀደምቴ ሻዋ ጀቹን ብያ ኦሮሞቲ ሻዋ ጀቹን ብያ ኦሮሞቲ ዋና ከተማ መናገሻኒሲ ፍንፍኔ ቱሬ ሻዋ ጠቅላይ ግዛቲ የሮ ጀደም ያዋሙ ሳሚ አደዳ እስከ ሰዱፈ ቁበቱ ፍንፍኔን ከን ኦሮሞ ሚቲ ዮጀዴ ጀዴ ሚሊ ከንኮ አርካ ጀዳ ጅራ waa tokko wanti biraa hin jiru. Maqaadhumti moggaafni edda ishee abbaatu ilma moggaasa moo ilmatu maqaa abbaa moggaasa mee kanuma bichaa naa deebisaa sun man gaafadha. Ilmootuyyi abbaan koo maqaan kee isa kana jedhamoo abbaatuyyi ilmoo maqaa moggaafata. Maqaan Finfinnee keessa jiru harri isaa maqaa Oromooti. Maqaan haaraan itti fidamee itti suuqamee jedhee maqaan iddee kana keessa jiru maqaa Oromoon moggaase akkuma jirutti shiroo meedaan ilaa maqaa dhiyoo tolfameedha. Duruunsi tabboon xottoo jala jedhamtee waamamti. Shiroo meedaa jedhamtee waamuunsi waan akka ta'e jedhin beekuu lafa gabaatii gabaa qophee quphanee wayituu keessa jirti gabaatachitti godhama. Namumti kan Oromoo miti Finfinneen jedhu nama sammuun isaa dhukkubsataa namuma namarraa kootii wayii ergifatee yookiin koofiyyaa wayii namarraa fudhatee ka'ee kooti zorbal jedhee namarraa fudhatuun ala maa inni yeella'u ofuma isaatiin nu gaafii kana kaasula matuma isaatiin ulfaatu keessan taayin hin jedhamne Adaamaa keessa Tigreen jira Jimmaan biyyan dhufe jedhe keessa Kuulloon jira Tigreen jira Kafaan jira Dawro maal wanna hunda isaatu jira keessa jira as keessa taa'ii in teessu yoo jedhame dhuguma. As keessa taa'aa ka'aniituma dalgee namaa kaa'amee jedharraa irraa ka'ee lafa bu'e anirran taa'a jechuun inni kun haasaa biraati. Warri Finfinneen kan eenyuti jedhanii gaafatan miidiyaa adda addaatti gaanan gaafatamaa ture inni kun yaacoodha.
akka amma mana kiraan kenname jennaan manni kun kooti jedhanii kaartaatti baafachuu adeeman namni tokko tokko jira. Mana dhuunfaa kireeffatanii kan ta'anii keessaa jedhamee mirgi kennameeraa fi kooti jedhanii dhaqanii fudhachuu akka barbaaduuti. Inni kun dhaloota kanatti kan dhaamamu kan dhaga'uu qabu hardiinsaa ardii Oromooti. Eenyu faranjiin keessa taa'an jiruma. Awurooppaa dhufee keessa taa'aa jira akka eenyu jittiyyuu. Kun as fuulduree kan Ameerikaa imbaasiitu jira. Lafa Oromoo irra jira. Oromoon lafa isaa irratti murteessaadha. Lafti kun mootummaa isa kamiin keessa iyyuu kan eenyuyyuu ta'ee hin beeku. Hamma hin beekutti. Hamma hin beekutti yeroo mootummaa Haile Sillaasee keessa የሸዋ ጠቅላይ ግዛት ዋና ከተማ ጀደሜ ዋማም ጅማ የከፋ ጠቅላይ ግዛት ዋና ከተማ ጀደምቴ ዋማምቲ ከተማን ዴራ ገራ ከነቴ ዋማምቲ ሐማ ኡመን ለኮፍሰኒ በለታ ዴሜ ጀዴን ለኮፍሰው ኡመን ደነታ ዱፌ ጀዴኒ ቢጂ ለማፍ ቢየለም ሐሳቤኒ ፊ ፊንፊኔን ቡልቺሰ መታ ጀራ አስተዳዳሪ ኢሱማ ሴርን ሞቲን ቡል ሴራ mootummaa Nugusaa Haile Sillaasee ta'ee kan inni jala buluu qabu immoo ofuma isaatii of abulchuu amma akka kiflaa agarii tokkootti fudhatame jedhame malee akka agarii tokkootti fudhatame jedhame. Kanaafuu dachee Oromooti walakkaa keessa jira. Yookaan immoo akka naannoo tokko tamma naannoodhaan qoodamanii waan jiraniif naannoodhaan kan waamamtu hin turre jechuudha. Naannoon kan waamamtu hin turre. የሸዋ ከተማ የሸዋ አገር ዋና ከተማ turte. Mootummaan giddu galeessaas kadhateeti kan inni dhufee taa'ee jedhe jalqaba afaan nagaatti dhufee waraanaan inni miti kan dhufee Minilik kan inni qabee jedhe boojuudhaan kan qabame miti. Tolemee dhaloota baay'ee argitaniitu. Baay'een dhalatees simbira darbee kan lubbuun hin jirres jira. Jira lama du'e lama sadii du'e. Isin jirtu. Kan jira. Mee dhaloota har'a irra geessan kana akkamitti ilaaltan dhaloota keessa dabartanis namni simbira darbeera baay'een isaanii dhaloonni baay'een. Dhalooteen inni kun wanti na kolfisiisu waasaa koo mitii jedha. Dhaloota qubee. Dhaloonni qubee kun utuu beekumsa qabu wallaalaa ta'a. Beeta mangistii keessa Oromoo jiru utuu beeku beeta mangistii reef gallaa jedha. Gulantaan barumsa keessi hammamna jedhanii BA digirii baachelarii digirii isa jedhu nagaa maal akka ta'e beeku ijoollee kooraan nagaa ijoollee babbarataa waan qabuudhaaf utuu beekumsa guddaa sammuu guddaa qabanuutiyyi waa koo namni fudhatee jedhu eenyu tarkaa fudhate dhalooteen kun kana nummoo keenya jenna durumayyuu beekumsa hin qabnu barumsa hin qabnu keenya inni kunis keenya ammanne wajjin teenya jenna dhalooteen kun waa humuu waa kalaquutti waan gaggaarii fiduutti eessaa ba'ee wanta cimaadha. Dadhabinni qabu jaalala hin qabu. Akkatti ofitti ammatanii wajjin bulan hin beeku. Namaan wal ammatanii walii wajjin buluu badaa hanqata. Garuu dheengadda waan raajii gaafa guyyaa irreechaa waliin beeku bishaan walii kennaa minaa walii kennaa ture. Tarii qalbiitti deebi'aa jira laata. Qalbiitti deebi'uu jalqabee laata. Kanan jedhaan. Dhaloota kana namoonni dinqisiifatan baay'een isaanii maal jedhu keessattuu yeroo pirootestii sana yeroo falmatu sanatti saba kaan Oromiyaa keessatti hin tuqne iddoo biraatti garuu faallaa kanaatiin ture. Oromiyaan nama kamiyyuu akka of keessaa hin buqqisne namni kamiyyuu akka hin sochoone gochuu keessatti qeerroon gahee guddaa taphateera. Sanaan galateeffamuu qabaa kan jedhu tokko akkasitti kaasu dhaloota kana. Kan biraan of beekuu isaatiin eenyummaa isaa deebisee bakka barbaadu sanatti dhaabuudhaaf dhiibbaa uumuu isaatiin beekumsa sanaaf isa barbaachisu soorachuu isaatiin immoo dinqisiifannaan argata namoota seenaa barreessan irraa gaafa dhageenyu jechuudha. Kanaaf dhaloonni duubaa immoo ilaalame waan itti himamee fi waan aadaa kaaniitiin dafee liqimfamuu irratti of gata waan ta'e sanaan wal bira qabanii gaafa ilaalanii dhaloota kana baay'ee namoonni dinqisiifatanis jiru. Asirratti dhaloota kana ragaa waan hambatu waan inni jaan argee jira. Jimma irratti qabat ture waggaa 3 moo 4 dura ijoolleen murtaa'anii jedhanii abbaan jaraasaaf lammii biraa ta'anii argamanii poolisiin illee qoratee anillee duukaa kaadhee qabee ijoolleen na gargaaranii jennaan qabee abbootiin jaraa biyya Dabrooti biyya Dabuu birraa dhufanii
dhaqanii ati Oromoo miti jedhanii kuulloo barribee jedhamte kan waamamtu magaalaa Jimmaa keessatti namoota hirachuu qabanii qeerrootu dhaqee jara sana bakka sanatti deebisee ati maali ati eessaa dhufteeti kanati kana jettu jedhanii qabanii warra buqqaa jiru sana deebi'anii akka ta'an godhaniiru. Xinnoo qalbiin itti deebi'aa jira kanan jedhee sarumarraa jalqabee as dhiyoo garuu wanti inni jechuu hin qabne wanti inni akeekkachuu qabu namni biraa lammii koo ariyataa jiraa jedhee harka olitti kaafachuu hin qabu. Innis silaayyuu immoo kaafatee hin beeku. Warri naannoo biraarra jiran usii kanarratti of eeggachuu qabu. Kanaan duritti horiidhaan bitamee dhufa namni bira. Biyya Oromoo dhaqee birrii 40 sangaan tokko birrii 2tti gurguramti namni tokko immoo birrii 40 bitama. Mee ilaali. Bitatee tiyyi fidee of biratti hojii hojjechiifata. Uffata dhahaa, gaangoo leenjisaa, horii eegaa, qonna qota. Ofitti qabatee tiyyi hammatee waliin ta'a. Hamma immoo darbee. Bara isin dargaggeessa turtanitti. Eeyyee garbicha jedhamee nama bitamee giseen gurguramu keessatti. Oromoon kun beekumsi isaa bal'aa ta'ee jira dhalooteen kun. Beekumsa bal'ina qabu kana keessatti nama hammatee wajjiniin taa'uu qaba. Tokko immoo godaansa dhiisuu. Godaansa tokko biyya alaa jedhanii paaspoortii viizaatti kuma meeqaatama gadi naqanii cal jedhanii biyyaa baanurra hardiin keenya kun waa hedduu baaftii, waa hedduu biqilchitii, waa hedduu qaba. Isii dhaqanii biyya biraatti hojjetanuu kana dhiisanii asumatti hojjetanii badaa bareedduudhaan jedha. Egaa namni baay'een siyaasa dargaggoonni kun siyaasatti namuu isaanii sodaa keenyadha jedhanii namoonni kaasan baay'ee jiru. Hayyoonni Oromoo baay'een isaanii hunduu nama siyaasa ta'e kan dinagdeetti agalu kan ogummaa biraatti kan siyaasa immoo danda'u siyaasatti agalu garee isaatti aanamuu kan jedhu jira. Isin amma hubannoo keessaniin akkamittiin argitan dhaloota kana immoo hundi isaa dhimmuma siyaasaati yeroo ce'umsa tokkotti as casee dhufee jira. Ce'umsa irra jirras yeroo kanarratti garuu iddoo isa ilaallatutti galuu qabaa kan jedhanii kaasantu jiru. Kanarratti gorsa yookaan yaadoo qabaatan. Ofuma baruun ofuma isaatiif iyyuu siyaasa. Ol ba'een dalgeerra taa'aa hin jenne. Mirgi keenya nuufi akka kabajamuu jedhan. Inni kun immoo gaaffii dur dhossinee nu garaa keessatti jedhaa turreyyii dhalooteen kaasee dubbataa jira. Dhalooteen kun kaasee haasa'aa jira, dubbataa jira. Warri mirgaa falmachuu siyaasa jedhanu ofuma jiraatiifuu siyaasaaf mirga addaan baasanii hin beekanu. Wallaaluma qaban hin beekanu bakka. Mikiraatuuf mirga ijoolleen sabiyyiin tokko yeroo waan nan dhabde jette hin boossi. Akkas mitiima. Namni inni guddate jedhu immoo ofuma baraa deemaa yeroo waan nyaatu dhabee jedhe yeroo waan fuudhu dhabee jedhe yeroo mirgi isaa immoo sarbamee jedhe yeroo asiin hin baatu asiin hin galtu asiin akkas hin taatu yeroo jedhamee jedhe immoo dirqama gara siyaasaatti gala. Dirqama gara humnaattis hin gala. Giidoodhaan wal cunqursuu irrattis hin galama kun beekamaadhuma. Waan ta'eef warri wanna biraa qalbiin jiraa yaaduu jiraate qalbii jalatti deebisu. Ijoolleen garuu qalbii namatti deebiteetti natti fakkaate. Itti deebi'uutti jira. Guutuun itti deebi'eeraa gaaftan jedhu gaafanni hojiitti gadi jedhu. Hojiitti gadi jedhee hojjetee horii liqaa kennamuuf itti fayyadamee caatii qaamuu dhiisee maanni tamboon tokko jira kan gaayyaa durbade jedhe deebisanii fidanii zamanaawii godhanii kororoo jedhanii wayii tokko xiqqaata bade durri qabeetti naqamee bordee farsootti naqamee tiyyi tambaa'uun irra kaa'amee achi xuuxama isa amma funyootti kaa'anii isa leemman sun hafee harmusii keessa isa dhiisanii caatii kana ganama amma galgalaatti isa reebuu dhiisanii hojiitti sammuu amma of bilimsoomsanii jedhan kan ammoo gara oomishummaatti yoo jijjiiran dhugaa rabbiitti Oromiyaan silumaayyuu biyya kana bulchaa jirti gargaarsa biyya biraatiif iyyuu hin kennuun jedha. Waan guddaas nu hubachiisaa jirtu. Isin du'a sodaattu? Ani dulluma malee du'an sodaadhu. Duutii uffata. Dullumni immoo ajaadha. Giidoo nama dhabsiifti. Abbuma allatiyyuu immoo namatti taphata. Umurii meeqatti dullooma jettanii yaaddu? Wallaahi rabbitu beeka. Garuu gastaa koo kana utuu hin sochoosii waggaa 10 kana nan ta'a. Minaalbaata waggaa 10 booddee yookiin kanarra gadi bu'aa yookiin xinnoon dabala. Garuu kanarra gadi nan bu'aa jechuun miti qaba. Kanaaf waggaa 10 booda nan dullooma jettanii yaaddu? Hin dulloomu.
Dulloomu. Gadi hin bu'an jedhe. Isa haala nama jiru kanarra isiin asitti babaate kun hin baddin jedhan. Waggaa 2 waggaa 8 naaf adii asitti biqile kana hin badan. Sa'aatii kana keessatti waan hundumaa kaasnee mari'achuun baay'ee ulfaataadha. Seenaawwan baay'eetu jiru Oromoo wajjin wal qabatee kan jiran kan isin nutti himuu qabdanii. Jira. Yeroo biraas akkasuma isin argannee isin wajjin marii ni taasifna. Umriin keessan haa dheeratu, fayyaa isiniif haa kennu, jabina keessanii isin haa tursu jenna. Egaa ulfaadhaa qophii keenya goolabuuf jenna. Galatooma. Galatoomaa jiraadhaa dhaamsa xinnoo tokko kanan dabarsu Oromoon haqindaa'u iji isaa ammallee banameera ijaa banatu uummata wal jibbu kan ammoo rabbiin walitti naaf araarsu. Akkasumas immoo isinis immoo rabbiin naaf jiraachisu jiraadhaa umrii anaa olii rabbi sina jiraachisu sabirii immoo rabbiin eenyuttuu hanaqu elaa dhiifama walitti dhaamaa jedhee abiyyiin isin itti dhaamaa jiru kana waaqa isin kallaqe jedhaatiin fudhadhaa ammallee goota rabbi sina godhu rabbi sina jiraachisu ummata taa'ee na ilaalaa jiru kan ammoo nagaa rabbi isaa haa godhu ummaticha hunduma isaa yoo nan galateeffadha warra immoo akkan gara kana dhufee dubbadhu godhanis galatanan godha warra immoo jimmarraa ka'ee akkan dhufee irreecha kana ilaaluuf na jajjabeessanii gara kana akkan naqu naa godhanii jedhan bulchiisa magaalaa Jimmaatii fi abbootii gadaatti jiranuus nan galateeffadha isinis maatii kan koos immoo haadha manaa kootiis immoo nan galateeffadha utuu jarri na jajjabeessanii na erguu baatanii jedhanii soban jedha dhufaa hin jiruanii. Kanaaf jennaani rabbiin akkuma kana immoo cimaa isaanuu haa godhu silumaayyuu cimina qabna jaalala rabbiin nuuf kennu hunduma keenyaafuu cimina rabbi nuuf kennu kana caalaa qaroomaa yaa ilmaan koo silumaayyuu utuun baratiin Oromoon beekaadha rabbiin nu haa qaroomsuun jedha. Amiin amiin. Fudhanneerra daawwattoota keenya egaa isaan akka as turan gaafanneeni akka carraa tikkeetta muratanii turanii gara Jimmaatti deebi'uudhaaf. Lakki erga uummanni na barbaade ani uummataaf wanta himuu qabu hunda himuun qaba naan ajajama jechuudhaan imala isaanii addaan kutaniitudha gara istuudiyoo keenyaatti kan dhufanii guddisneetu isaan galateeffannaa Litinaal Koloneel Rijaal Umar keessummaa keenya naa dhufuu torban kanaa turanii daawwattoota keenya sagantaa kanarraatti waan guddaa hubattaniitu jennee abdanna torban keessummaa biraatiin wal agarraa yeroo gaarii.